Nama jaalala dhugaa naaf hin qabne tokko kanan ittiin beekuu danda'u kan akkamiiti kan jette obboleettiin kiyya tokko keessaan kan naaf ergite. Ashama harka fuune akkam jirtu nagaa siniifaa baay'eetu hordoftoota chaanaalii kootii nagaa keessanii ani nagaa kooti obboleettiin teessanii baga guyyaa har'aa kana geessanii tori warroonni mana koof aaraa taatan maamila ta'uun dagatinaa warroonni maatinaa taatanii jirtan laayikii sheerii gochuu hin dagatinaa siniin jechuun barbaada. Viidiyoo koo wajjiniin amma dhumaatti akka turtan immoo fedha siniin gaafadha siniin jedha. Egaa mucattiin tun kan naa barreessite keessanii obboleettiin kuni nama tokko jaallattee kan jirtu biyya keessaayi. Garuu namni kun immoo yeroo hunda naaf hin dawwalu. Kan inni sagalee naa qabu yookaan immoo barreeffama naa barreessa malee odoo waanuma fedhe iyyuu ta'e namni kun nama anaaf bilbiluu hin dandeenye. Maal inni jaalallinni naaf qabu kun maalidha? Garan itti garuu wallaalee garan itti deemus wallaalee naaf ta'a jedhee itti deemuudhaaf innoo yeroo isaa kenne bilbilee naaf wajjin haasa'u. Yeroodhuma ittiin bilbilna wajjin haasa'u hin qabu jedha yookaan hojiirra jira jedha yookaaniif immoo bakka qabatuma waan tokko daatan maal ta'e jedha qabata funaanaa. Kanaaf tarkaanfadhee ani isa wajjin adeemuudhaaf baay'ee tokko natti ulfaateera. Akkama godhamee akka obboleettii tokkotti na gorsuu dandeessa waan jedhu keessan dhuftee na gaafattee jirti. Egaa ani wanta tokko wanti si gorsu tokkotu jira beektaa. Namoonni jaalala dhugaa namaaf qabu sa'aatii barbaade haa ta'u seenee waan irratti bakka qeebama funaanuu waan adda adda jejjechuu dhiisee warrate akkam oolte akkam bulte dalagaan kee akkami jedhee si gaafata namni jaalala dhugaa si qabu jechaadha. Isaan booda yeroo qabu siif dawwala si dawwalee warrateetu si wajjin haasa'uudhaaf yeroo isaa kennata jechaadha. Nama dhugaadhaan si jaallate yeroo hundumaa si wajjin haasa'uu fedha bilbila si bilbilee jechaadha. Maal jechuudha yeroo hunda barreeffama yeroo hunda sagalee yeroo si qabu nama kana eenyummaa isaa akkamitti amantee wajjiniin tarkaanfattee adeemta. Akkasumaati nama dafqa keellee biraa qabdu akkaataan ittiin biraa deebuus wallaalee akkaataan itti deemus wallaalee na shakkisiisaa jira waan jettuudha obboleettiin kun jechaadha. Egaa ani akka kootti nama kana dursa nama tokko jaallachuudhaan dursa sin adda baafadhaame. Yeroo jaallattani jaalala jecha waan biraa birrii irratti ergu jecha maal jechuudha? Birrii keessan hin nyaatamina hin ergina. Maaf dadhabbii keessan waggaa meeqa dadhabdan biyya ormaatti dhaxxanii dhiira kana gubbaa irratti ergitu? Yaa obboloota kiyya viidiyoo jedhe tokko keessatti maal jette seetan mucattiin takka koomentii ishii ilaalee tananii waan badaa tokko jettee jechaadha. Ati nyaatamte kanaaf akkas jettaa saree koshee baga nyaatamte ati siin jedha. Namni nyaatame quuqama isaa dubbachuu osoo hin taane maaltu siin gashe jedha. Kanaaf ani immoo maaltu siin gashe otoo hin taane namni kamuu akka nyaatamu akka badu hin barbaadu. Miciyyoon kuni amma jaalala dhugaa nama hin qabneef ta'uu isaa adda baafatteeti. Garuu qarshii immoo biraa qabdi itti shinshinnaa'eera. Jaalallee akka dursaa hin ta'u. Obboloota koo akkuma isinitti himaa ture sinoo maaliif hin gowwoomtu? Maaliif jaalala onlaayiniidhaan bartaniitoo gaafa jaallattan dafqa keessan argitanii mana ijaarisan hojjedhu kana godhi jettuuni? Ikkoo sin fayyadu bar inni yoona achi niitii qaba inni yoona achi ijoolleerree qabaachuu danda'a. Maaf goyoomtu? Miidiyaa hordofaa namoonni waan keessa sin gorses immoo sin irraa fudhadhaa. Hiriyoota keessan irraa waa baradhaa waa fudhadhaa hin nyaatamina siniin jechuun barbaada. Mucattii kana ani akkisaana dhibe jechaadha. Innaa nama jaalala dhugaa siif hin qabne waan ta'eef nama kana biraa odoo gizeedhaan haftee gaariidha. Garuu dafqa keetiif jettee wajjin deemtee iyyuu gaariidha. Akkaataa isaa haala isaa nama jala buusitoo ilaalitoo namni kun nama gaarii ta'uusaa isaan booda immoo bakka akkasitti itti deebisiin jechuun barbaadaan akka kiyyatti. Ijoolleen keenya yeroo baay'ee yeroo gara isaanii dhufaniitu itti haasa'an yookaan yeroo gorsan gorsa namaaf fudhatan. Gaafa wanti tokko immoo irra gahe hin boo'u ofan ajjeesa jedhu ofan miidha jedhu akkasan ta'a jedhu. Ijoollee teenya haati keessan abbaan keessan kan biyya Arabaa kana sin erganiif tokkoffaa akka isaan jijjiirtaniif lammaffaa mataa keessan ofii keessanillee akka jijjiirtaniif malee
akkasumatti bakka dadhabbii keessan qarshii keessan dhiiratti ergitaniiti miti qofa yeroo durii taanan namni gaa'ela dhaabbatu maatii isaarraa gaafatee waarratee maatii isaatti dhufeetoo achiin gaa'ela dhaabbata innammaa ofiif mana ijaarreetti fuunaa ofiif waan hundumayyuu ofiif birriin kan keenya qalabatii bitu nuyi asargillee godhu nuyi ta'ee jira inni maal ta'ee jira sim jedheetuma akkasumatti dhirsummaadha moo niitummaadha waan saawuna galaa hin jiru kanaaf birrii keessan hin nyaatamina eerumuun gaariidha okay ko nama karaa onlaayiniidhaan gaa'ela dhaabbate keessa nama xiqqootu milkaa'e namni xiqqoon isaanii dhugaa waaqayyo kan gaa'elli isaanii diigamaa ta'e dafqi isaaniillee bishaan jalaa seenetu jira jechaadha gaafa sin gorsan fudhadhaa ana obboleettii kootiif yaadina ni qabu inni tokkoffaan nama siif hin bilbille nama si wajjin hin haasofne nama yeroo isaa siif hin kennine kana wajjin yeroo kee hin fixini yeroo kee fixxee bu'aa hin qabu jechaadha tokkoffaa yeroo kee fixxee lammaffaa dafqa keellee ifixxaa dafqa keetti nafne yeroo keetti nafne kanaaf wanta kana irraa of eeggadhu jechuun barbaada saruutiyaa kanumaan si gorsa ani karaa kootini dhaloonni baay'een keessattuu warroonni irreefu gara biyya harabaa kana dhuftan isin of eeggadhaa miidiyaa irraa waan tokko hordofaatti of eeggadhaa jaalala dhugaa ta'e jaalalli qarshiidhaan miti kan inni bitamu birriidhaan isin waan kamiinuu bitamu jaalala jechaan jaalala bakka akkasitti jaalatta akkasitti si jaallata namummaa kee laalessi jaalata namummaa isaa laaltee jaallata birrii miti qabeenyaa miti eessi qabeenya birrii yoo ta'e isa itti dhufta rakkoon qabu hojjettee waarrattee wajjin hin dalagatte itti dhufta inni jaarratta waan ta'eef gaafa bultii jaarratte wantumti birriidhaaf jaalallee amma yeroo baay'ee ijoolleen keenya ana keessan na dubbisu ijoolleen dhiiraa kun maaloo alamii dubarri takka wajjin lakkoofsa bilbilaa ishii wal barsiisimee kan biyya harabaa jirtu maalittiin goota gaafan jedhee gaafadhu haadha manaan godhadha maarree biyyan jirtu Itoophiyaa jirtu shamarran baay'ee biyya Itoophiyaa keessa jirti lakki ishii waa qabduun barbaada maal jechuudha kun in kennuuf an abbaa barbaade yoo ta'e jechaadha obboleessuma koo kana wajjin dhaladhe iyyuu maan taane nama gana barii jedhee ton kennu faayidaadhaaf barbaada ka birrii ishii qarshii sana irraa nyaachuudhaaf barbaada malee haadha manaa gaarii godhachuudhaaf ishiin barbaadu bar nama eenyummaa isaan beekne akkasumatti wal bartanii gaafa kaatan immoo walii tochaa kanaaf waan akkanaa kun barbaachisaa miti siraata ofitti godhaasiniin jedha ijoollee keenya obboleettii kiyyaan keessan gorseen jira waan barbaachisu garuu ijoolleen keenya nama jaalala sobaa si jaalatu irraa fagaadhu jaalala dhugaa nama si jaalatu wajjin deemsa kee tarkaanfii kee ejjennoo kee sirreeffadhuuti wajjin jaalala dhugaatti gara jaalala dhugaa sanatti hadeemisiniin jechuun barbaada jaalala dhugaa fi jaalala sobaa immoo isiniyyuu adda baafattanii beektu. nama yeroo hunda siin bilbille nama akkam bulte siin hin jenne akkabate barreeffama sagaleedha yeroo dhuma barbaade si durbisu kun abbaa mana gaarii si ta'a jettee soo iyyaadiin in soba inni faayidaadhaaf si barbaada ati immoo kanati biyyaa baateef mataa kee jijjiirtee maatii kee jijjiirtee ofii kee jijjiirtee jireenya gaarii jiraachuudhaaf biyyaa baate waan ta'eef durasa maatii keetti jijjiiri namoonni baay'een maatii ofii osoo hin jijjiirin otoo of hin jijjiirin dhiira biyyaa jijjiiruudha akaattu. Anan ilaallatu dhimma mataa keessan warroonni akkasii mataas yoo baatta yoo natti artanis yaada keessan isintu beeka kaayyoo keessanii kana sinin jechuu barbaadu hordoftoota chaanaalii kootii warroonni sagalee koo dhaggeeffatan siniif barumsa guddaa waan ta'uuf jechuudha yeroo gaarii naaf qabaadhaa viidiyoo kana laayik sheer gochuu hin dagatinaa sinin jedha asuma ammaa milanaa ta'aa yaada qabdan immoo koomentii jalatti naaf hiraa yeroo gaarii qabaadhaa chaaw chaaw